Barreeffama kana keessatti jechi jiru too much dha. Okay? Maal jenne jalqaba irratti? Don't let people know. Namoonni akka beeku hin hayyaminiif jenne. Too much baay'ee jechuudha. About you waa'ee keetii jennee mire jecha too much jettu tana fayyadamne waan hedduu takka haasa'uu dandeenya jechuudha. Akkuma kanneen darbanii jechuudha. Too much jechuun maal jechuudha hiikni isaatii? Baay'ee yookiin immoo haalaan jechuudha mire. Okay? Okay, it is too much yoon jedhe baay'eedha jechuutti hin jira jechuudha. Wanti wayii tokko baay'eedha jechuu ibsutti hin jira jechuudha. This is too much kuni baay'eedha jechuu hin danda'a jechuudha. It costs too much gatii guddaadha jechuu jira jechuudha. When I say it costs too much gatiinsaa baay'ee guddaadha jechuutti hin jira jechuudha. Nama baay'ee haasa'u ilaalee ati baay'ee haasofte jechuun ni barbaade akkamiin jedhaani? You talk too much. You talk too much. Baay'ee haasofte jechuutti hin jira jechuudha. Okay? Ati baay'ee haasofta yookiin baay'ee dubbatta. Inni baay'ee nyaata jedhame. He eats too much. He eats too much. Inni baay'ee nyaata. Akkasuma she eats too much jechuu dandeessa. Isheen baay'ee nyaatti. Okay? Isheen baay'ee rafti jedhame. She sleeps. Okay? She sleeps too much. She sleeps too much. Dafne jechuudhaaf. She sleeps too much. Isheen baay'ee rafti jechuudha. Namni wayii birrii yookiin immoo maallaqa sii kenna. Maallaqni sun o'o baay'ee guddaadha lakki kun jettee ibsuu yoo barbaadde it is too much for me. Anaaf kun baay'ee guddaadha jechuu jirta jechuudha. It is too much for me. Kuni maallaqa guddaadha jechuu yoo barbaadde this is too much money. Akkasuma faallaa sanii don't fayyadamne don't talk too much baay'ee hin haasayin jechuu yoo barbaadde akkas jette jechuudha. Don't talk too much. Yoo nama baay'ee nyaatu agarte baay'ee hin nyaatiin jechuu barbaadde don't eat too much. Okay? Nama baay'ee rafuun akkasuma deebistee don't sleep too much. Baay'ee hin rafini. Kanneen amma nuti ibsinee fi jechoonni yookiin himoonni baay'eetu jiru jechuudha. Kanneen akkuma fakkeenyatti ilaaluudhaaf jechuudha. Barreeffamni kun immoo maal jedha? The biggest mistake. Dogoggorri guddaan jechuudha. We make in life. Jireenya keessatti nuti goonu. Is thinking we have time. Yeroo qabna jedhanii yaaduudha jechuudha. Maaliif jennaan yeroon qaba jettee yaaddee yeroo hunda waan san hin gootu so achumaan wanta sanis dhiifta dogoggora guddaadha jechuudha kun. Mee barreeffama kana waliin haa dubbisnu. Every failure jedha. Every failure is a lesson. Kufaatiin hundi maali? Barumsa jechuudha. If you are not willing to fail yoo kan kufuu hin barbaanne tahe asirratti jechi willing jettu fedhii yoo hin qabaanne jechuudha. Kufuudhaaf fedhii yoo hin qabaanne you're not ready qophiidhaa miti jechuudhaati. To succeed milkaa'uudhaaf. So hima kana keessaa jecha willing yookiin immoo not willing jettu ilaallaa jechuudha. Haasawaa keessatti gahee guddaa taphatti. Haasawaa keessaafuu guyyaa guyyaa keessatti jechuudha. Fakkeenyota hojjaa ilaallume. Fakkeenyaaf ani fedhii hin qabu jechuu barbaadda waan takkaaf. Maal jenna? I am not willing. I'm not willing. Akkas dafneen. I'm not willing. Fedhii hin qabu ani. Deemuudhaaf fedhii hin qabu jedhame amma. I'm not willing to go. I'm not willing to go. I'm not willing to go. Akkas dafnee jenna jechuudha. Inni gargaaruudhaaf fedhii hin qabu jedhame. He is not willing to help. He's not willing to help. Akkasitti dafnee jenna jechuudha. Pronunciation sirriitiin. He's not. He is not kan jettu walitti bunne. Contract goone jechuudha. He's not willing to help. He's not willing to help. Okay. Isheen dhaggeeffachuuf fedhii hin qabdu jechuu barbaadda. Akkami jettame? Ishee jechuun she dha. "She is" jettee eegalta. Okay. "Not willing" jettee, san booda dhaggeeffachuun maali? Listen idha. So she's not willing to listen. "She is not willing to listen" ka jettu sirreessinee dafnee jechuudhaaf, she's not willing to listen. She's not willing to listen. Isheen dhaggeeffachuuf fedhii hin qabdu. Ishee ka jedhu isa deebista. He godhuudhaan isaanitti deebisuudhaaf yoo feete they goota. They are not willing to listen. They yeroo ta'u is jijjiiruudha jechuudha gara are. They are not willing to listen. Isaan dhaggeeffachuuf fedhii hin qaban. Fakkeenyaaf, isaan eeguudhaaf fedhii hin qaban jechuu barbaadde, they are not willing to wait. Wait jechuun eeguudha mire. They are not willing to wait. They are not willing to wait. Isaan eeguudhaaf fedhii hin qaban.